jirtanii fayyaa keessanii nagaa kootii galata waaqayyoo baga nagaa fayyaa taatanii hordoftoota keenya akkam jirtamee nagaadha. Ani akkuma argitan nagaadha, galanni waaqayyoof haa ta'u isiniin jedha. Egaa har'asii waanuma isin nagaafattan irratti gaafii tokko isiniif qabadhee deebii isiniif qabadhee dhufee jira. Egaa gaafiin kun immoo gaafii koomentii jalaatii miti, hundumti keessan tariitii akkanatti rakkachuu dandeessu jedhee waan yaadee fi gaafii kanarratti maalifan hin hojjenne tariitii nama yaada kana naaf qoode qofaa miti kan rakkatee jiru, namoota hundatu tariitii rakkatee jiraachuu danda'a waan jedhu waan keessa kiyya dhufee fi innis obboleettii kiyya tokko maallaan jetti seetan keessanii obboleettii kiyya ani ergan biyyaa bahee hoggaa haganaati. Guyyaan biyyaa bahu egaa isheen nama gaa'ila keessa jirudha. Gaa'ila keessa jirti, garuu immoo yeroo biyya jirtutti biyya ormaa deemuudhaaf waan porososii eegaltee fi maal gooti mana qusannoo maatii isa jedhamu hundi keessan hin beektu, kan immoo mala ittisa ulfaa kan waggaa sadii isan naaf isan goradhe jette jechuudha. Isa goradhee tanan biyya Arabaa deemee ergan biyya Arabaa deeme immoo tajaajilli isaa irraa dhumatee jira. Isinii galee tajaajilli wanticha kana waggaa sadii erga darbeen booda hin tajaajilu jechuudha. Namiidhayi miidhaan irraan gahuu ni danda'a. Yoonni amma nan galallee jedhee too madaamiti yarakkisuu hin barbaanne, galuu hin barbaanne asittis immoo nan baafadha jedhee maaliif godhatte naan jetti madaamin, akkaman godhaa yaada jedhu naa kaaste. Egaa namoonni hedduun tarii kanaan rakkachuu dandeessu jedhee waan yaadee fi bubbuleera jechuudha. Kan ishiin keessan nagaafatte garummoo ishiidhaaf keessaa deebiseef hin jira waan beekurraa. Ishiinis immoo gaafadhuuti natti himi jette, yeroo biraatittis immoo gaafadhee ogeessota fayyaarraa deebii sirriitti isinii fiduu nan danda'a jechuudha. Maal isiniin jechuu barbaade tananii isheen tuni erga fudhattee waggaa sadii tajaajila erga fixateen booda rakkoo hin qabu. Ani akka namarratti argetti rakkoo hin qabu, baafattee baafachuu baattettu rakkoo hin qabu, garuu gaafa galtetti isa san baasuu hin dandeessa. Maaliif si fayyadu tajaajila hin qabu jechuudha. Nama hin fayyadu. Immoo warroon akkasitti osoo dhukkubbii tokkollee isinirraan hin gahin tajaajila isaa erga fixateen booda wanti isin yaaddeessu tokkollee hin jiru jechuudha. Maaliif xinnoo ishii gaafa biyya jijjiirratan yoo inni jiraatee jedhee gaafa biyya jijjiirratan haala qilleensanis haa ta'u wantoota garaagaraatiin ijoollee baay'een namoonni madaamii isaaniitti himanii baafatanii achitti jechuudha jiru jechuudha. Yeroon biyya jirutti waan akkanaatitu ture, kanaafuu isa san akkaman godha gaafa jedhaniitti mari'atan madaamii isaanii. Madaamiin tokko kan madaamii namaaf yaadan yoo ta'an akka mana yaalaa nama geessanii akka waan san baasan nama taasisu jechuudha. Immoo madaamii itti dubbachuu sodaattanii erga dhukkubbii tokkollee isinirraan hin gahinitti rakkoo hin qabu, gaafa galtan baafachuu hin dandeessu jechuudha. Kuni namoota hedduutti kan gaafii ta'ee jiru yoo ta'e hin dhiphatinaa isiniin jechuun barbaada. Akkasumas immoo gaafuma biyyaa baatanii erga gaa'ila keessa yoo jiraattan gaafuma biyyaa baatan sanii wanta kana sirreessuu qabdu. Maaliif tasa isin dhukkubuu danda'a biyya ormaatitti, tasammoo sababa haalli qilleensaatti jijjiirameen haala qilleensaa wajjiniin deemuu danda'a. Yeroo baay'ee akkasitti warri ijoolleen rakkatanii too madaamii isaaniitti himatanii yookaan immoo dhukkubsatanii mana yaalaa gaafa deemanii jedhanii haala saniin baafatanii jiru jechuudha. Achumattuu biyyuma
manuma madaamii keessatti jechuudha. Garuu immoo gaafa asii deemtan itti yaaddanii deemuu qabdu jechuudha. Waan kana yoo ofii keessanii yeroo sanitti gaa'ela keessan jira ammatti maatiin barbaadu kanaafuu biyya ormaa deemuun barbaada yoo jettanii maal gootu yoo isa kan waggaa dheeraa san ta'e fudhachuu hin qabdanii jechuudha. Walumaa galatti akka yaadutti osoo fudhachuu baattanii siniin jedha isa waggaa dheeraa kana fudhattanii amantanii biyya arabaa yookaan immoo iddoo hojii keessanii waggaa dheeraa isinitti fudhatu deemu osoo baattaniin jedha. Tariitii immoo yoo isa san dirqamni sin goosise gaafa deemtan immoo baafattanii deemuu hin dandeessu jechuudha. Wantootni akkasii jiru namoonni akkasitti baafatanii deemanis jiru. Garuu ani waan hin beeku ofii kiyyaaf isa san isa waggaa dheeraa isa fudhadhee hin beeku. Asuma gabaabaa isinitti hima waggaa dheeraa kana fudhadheetis hin beeku ani. Waggaa dheeraa biyyuma namaa turre garuu wantoonni akkasii sunni ana na mudatee hin beeku. Garuu namarratti yeroon argu kan hin taaneefis jira kan ta'uufis jira jechuudha. Innumti kan waggaa dheeraa kuni erga immoo dhukkubbii tokkollee namarraan osoo hin gahin tajaajila isaa fixateen boodatti innuyyuu tajaajila fixatee jira kan taa'u sun homaa nama hin fayyadusi homaallee miidhaa namarraan hin geessisu natti fakkaata. Akkas jedhee yaada. Garuu immoo waan kana ogeessa gaafadhe irratti isiniif na fidaa jechuudha. Haga sanitti immoo video kana like share godhuudhaan ammas immoo gaafii qabdan gaafoleen akkanaa yoo jiraatan gaafii gaafattanii deebii argachuu ni dandeessu isiniin jedha. Gaafii birootis yoo qabaattan gaafattanii deebii argachuu ni dandeessu.